Akkam jirtu hundi keessan iyyuu nagaan Waaqayyoo, araarri Waaqayyoo, jaalalli Waaqayyoo hunduma keessan wajjiniin haa ta'u. Ani obboleessi keessan Pastor Fuqaaduu fuula keessan duran jira. Waldaa Oromoo Church of God of Prophecy dha. Sagalee Waaqayyoo dubbachuuf ani dhiyaadheera. Gooftaan sagalee kana akka nu mijeessu, gaariin akka nu hiiku, bal'inaan akka nu barsiisu hundi keenya kadhachuun nuuf taatime hin kadhan. Yaa Waaqayyoo guddaa si galateeffadha. Araarri kee, jaalalli kee, nagaan kee nu wajjiniin akka ta'u siin kadhadha. Guyyaa har'aa immoo sagalee kee keessa nutti dubbadhu, yaada kee nuu hiri. Sagalee kee isa nama qabbaneessu, sagalee kee isa nama gammachiisu, sagalee kee isa namoota nama laatu, sagalee kee isa humnaan nama dhaabu sana nutti dubbachuun fedha kee haa ta'u. Gorsa keessa gaarii nu dabarsi. Dhaggeeffannee Gooftaa si dhaga'uudhaan kan ka'e immoo gab jennee fuula kee duratti yaada ati nurraa qabdu sana raawwachuu akka dandeenyuuf bara ammaa kana keessa, qilleensa ammaa kana keessa, jireenya ammaa kana keessatti yaa Gooftaa si barree si dhaggeeffannee si wajjin walii gallee deemuu kan itti dandeenyu sagalee kee nutti dubbachuun fedha kee haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guyyaa har'aa eega sagalee Waaqayyoo isiniif fideen dhufeera. Torbee darbee yaadatoo ta'e hamaaf hamaa hin deebisiin kan jedhu irratti sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachaa turre. Har'a immoo wanta tokko sagalee Waaqayyoo keessaa bal'inaan naa dhufaa isuma babal'isee dubbachuu barbaada. Macaafa Roomaa keessa dhattanii Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 13 lakkoofsa 8 irratti waan sagalee Waaqayyoo waliin dhaggeeffannaa jechaadha. Maal jedhaa? Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 13 isa dhumaa gara dhumaatti jechaadha. Lakkoofsi 8 akkana jedha. 8 fi 10 dubbisaa. Maal jedhaa? Nuyi dhugaadhaaf hojjenna malee dhugaarratti hojjechuu hin dandeenyu. Isinii deebi'a. Nuyi dhugaadhaaf hojjenna malee dhugicharratti hojjechuu hin dandeenyu jedha. Lakkoofsi 10 immoo maal jedha? Aboo isa gooftaan ittiin diiguuf, aboo isa gooftaan ittiin diiguuf otoo hin ta'ini ittiin ijaaruudhaaf anaaf kennane yeroo gara keessan dhufu akka isinitti hin hammaannetti jedhe dubbata. Maalchuudha salphaadhumatti wanta lamatu jira kana keessa. Dhugaa kan jedhudha. Inni lammaffaa immoo ijaaruufi jedha. Dhugaa jechaan egaa hin beektu. Dhugaan hin qal'atti malee hin cittu. Dhugaaf sobni wal cina deemu. Akkuma beektanii maal jedha Phaawulos? Dhugaa hojjenna malee dhugaarratti hojjechuu hin dandeenyu. Dhugaa jijjiruus geeddaruus hin dandeenyu. Dhugaa geeddaruu hin dandeenyu. Dhugaa wajjin hojjennaa. Dhugaa wajjin baana. Dhugaa wajjiniin immoo dhaabanna malee dhugaa diiguus hin dandeenyu. Garuu dhugaan hin qal'atti jedhu warri keenya yeroo dubbatanii innaa dhugaan baduu hin danda'udha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Innaa yaada koo keessa deddeebi'e. Aboon immoo naa kennamee jedha Phaawulos. Aboo Waaqayyo naa kenne. Aboon narra kaa'ame kuni garuu sin diiguuf otoo hin ta'in sin ijaaruufi. Jedheetu dubbata waa'ee dhugaadhaan ijaaramuuti. Ani har'a isinitti dubbachuu barbaadu. Haa ta'u malee biyya lafaa keessa akkuma beeknu torbanarraa hamaanis gaariinis jira jenneerra. Sobnis dhugaanis akka jiru baruun nurra jira. Namni sobduudhas namni dhugaadhaan immoo adeemuudhaafis immoo waamameera. Inni dhugaan adeemamu ajajameera jechaadha. Inni sobu garuu karaarraa kaateera jechaadha. Kanaafi sobniif dhugaan wal cina deemu tokko ta'uu hin danda'an.
Namni garuu lamaan sanarratti iyyuu jiraachuu hin danda'a. Gaaf tokko dhugaa odeessaa, gaafa biraamoo soba odeessuu hin danda'a jechaadha. Haa ta'u malee maaliif kana taa'eettani namni foon hafuuraa fi lubbuu qaba. Foonsaa gara biyya lafaatti harkisti. Waa'ee biyya lafaa kanaa fi akka gojoma'u isaan akka dhaqee kufu yaada sanatti akka qabamu isa rakkisti jechaadha. Hafuurri Waaqayyoo hafuurri isaa garuu isa uume isa barabaraan jiraatu gara Waaqayyootti ol isa deebisti. Kanadha nu barsiisu jechaadha. Kanaaf dhugaadha irratti nu waa gochuu hin dandeenyu. Dhugaadhaaf jiraachuun nuuf ta'a jechaadha. Dhugaan gidiraa argaa. Dhugaan rakkina keessa galuu hin danda'a. Gaduu baduu hin danda'u. Fakkeenyaaf gooftaan keenya Yesus Kiristoos ani dhugaadha, ani karaadha, ani jireenya. Kanumaan kan ka'e biyyi lafaa kaatee tumtee garaftee arrabsitee ajjeesteeyyu. Garuu dhugaadhaa du'ee hin hafu inuma ka'e du'ee ka'e. Takka na yaada ani namni akka Kiristoos ta'uut baatellee dhugaadhaaf kan ka'e du'uu hin danda'a namni. Amma du'utti hin dhuga'uu hin danda'a. Garuu nama baay'ee kaasa. Fakkeenyaaf biyya kanatti Joorji Floorid kan jedhamu namni tokko iddoodhuma kana maal ta'e lafaa kaanii poolisoonni namichi kun siltaana siin qabu. Namichi kun hojii guddaa siin qabu. Garuu qabanii dhuma ni sinirratti fudhanii morma isaarra jilgeenfatanii hudhanii ajjeesan. Ajjeesuun isaanii kun namatti yeroo mul'atu namoonni kaanii addunyaan biyya lafaarraa beeku. Nam tokko amala akkasii qaba. Maaliifi gifiin isarra ga'u Waaqayyo hin danda'u natti fakkaata namoota hundumaa raasa. Iddoo baay'eetti namoonni baay'een jiru akka nama baay'eedha. Nam tokko nama du'etti nama baay'een isa duukaa deemanii du'u jechaadha. Yesuusin illee fudhattanii nama lama inni iddootti bitaa birgatti isa wajjin kan fannifaman namoonni turani. Biyya lafaa irratti waan haaraa fiduu yeroo ka'anii dhugaadhaan dhaabatanii namoonni hamma du'anitti akka ga'an kan jirudha. Haa ta'u malee maalan sinitti hin godhu dhugaan hin cittu, dhugaan hin badu, dhugaan jiraataadha. Dhugaa Waaqayyo wajjiniin hamma dhumaatti deema. Gidiraan isaa garuu baay'ee ta'uu hin danda'a. Sin jechuu barbaadeeni. Maaliif kana nutti himtaa yoo nuu beekneetu ta'e garuu har'as bara maaliif yoo jettanii namni nama hannamaaf barbaachisu rakkinaanis ta'e gaariidhaan namoota hundumtuu an isaan barbaachisan ayin tokko han isaan immoo rakkisus ayinataa tokko yaada isaanii gargar ta'a malee namni nyaata namni dhuga namni rafa namni ka'a namni yoo surkutanii dhukkuba wanta akkasii kun goomanidha. Waluma wajjiniin isiniif haa galu. Han nama rakkisu tokkuma ayinataa tokko han namaaf ta'us ayinamaa ta'u namni hin dhalata namni hin du'as ayinataa tokko garuu biyya lara walii wajjiniin yeroo jiraatu wal dhiba yaadaan walii galtee dhabuudhaan jechaan walii galtee dhabuudhaan keessa yaada isaaniitiin kanammoo maaltu hojjetee inni torbanirraa akka laalletti seexanni jira waaqayyo gara gaariitti seexanni gara hamaatti namoonni kana iddootti ergamootadha jechaadha. Kanaan kan ka'e biyyi lafaa warrakkisa hamma du'utti dhalatee guddatee jiraate hamma du'utti warrakkisa jechaadha. Har'a sagalee Waaqayyoo maaliif nuu taa'e ijoollee Waaqayyoo jettanii nu gorsuuf karaa nu agarsiisuuf akka Waaqayyo jaalatutti yoo jiraanne jireenyi keenya gaarii akka ta'u Waaqayyo irraa yoo gargar fo'amne yaada keenya jijjiirre garuu gidiraaf hamminni dhibee jireenya keenya keessatti dhufee akka nu gaaga'u nu agarsiisuudha. Haa ta'u malee biyya lafaa kana irratti dhugaan yeroo hundaa hin ari'atamti. Rakkina baay'eetu irra ga'a. Soomni garuu biyya lafaatti baay'ee kooree bashannanee bareedee jiraatu fakkaata umurii isaa gabaabaadha malee. Umuriin sobduu gabaabduudha. Umuriin sobduu gabaabduudha hin dheerattu. Sobduun biyya lafaa kanarra jirtu umuriin ishee gabaabaadha. Namni cubbuu hojjetuuf namni sobu umuriin isaan dheeratu. Kana macaafa qulqulluutu nu mirkaneessa jechaadha. Guyyaa irraa egaa
waan sirriitti muu barbaade kana yeroo ta'u macaafa kana keessatti amma gara Roomaa boqonnaa 12 toodhandhee ilaalle akkana jedha. Amma wanta natti dhaga'ameen sirriitti ba. Macaafa Roomaa boqonnaa 12 irratti kuda sagalii qabnee hamma 21tti dubbisna. Akkanedha. Michoota koo ijaa baasuu dheekkamsa Waaqayyoo dhiisaa malee, ijaa baasuu dheekkamas Waaqayyoof dhiisaa malee ofii keessan ijaa hin baafatinaa. Caaffanni qulqullootaas Waaqayyo gooftaan ijaa baasuun kan kooti ani hojii namaa mataa isaarratti nan deebisaa jedhee dubbateera. Hojiin hojjeta namni hojii isaa mataa isaarratti kan deebisu ana jedheera Waaqayyo. Kanaaf firdiin eenyuti kan Waaqayyooti jechuudha. Nan deebisaa jedheera. Jedhee waan gaariidhaan isa hamaa mo'a malee hamaadhaanii hamaan isin hin mo'ine. Waan gaariidhaan mo'a malee hamaan isin hin mo'ine jedhee dubbata. Galanni Waaqayyoof ta'u hamaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waa'ee hammeenya kana adduu kana yaadan ture. Chaa'een. Na gara kakuu moofaa dhaqeen macaafa moototaa dubbisittiin jira. Macaafa moototaa Amaariffaadhaan boqonnaa 20, Ingiliffaadhaan ookis Oromiffaadhaan boqonnaa 21 wal geeddara jaa ta'eefi. Waa'ee seenaa baay'ee na dinqisiisu tokkoon dubbifadhe. Walii wajjiniin kan ilaallu akka fakkeenyaatti guyyaa har'aa isadha. Innis immoo galanni Waaqayyoof haa ta'u barumsa guddaa naa kenni. Isinis irraa akka barattani homaa shakka hin qabu. Macaafa moototaa boqonnaa 20 Oromiffaadhaan 21 isiniin jedheera. Macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 20 Amaariffaadhaan Oromiffaadhaan 21. Maal jedha isinitti fakkaate? Namoota Israa'elichi manda Israa'el keessa mana mootummaa Ahaab mootii Samaariyaa dhiyoodha. Iddoo dhiyoodha. Iddoo dhaaba waynii tokko qaba ture. Mana mootii duubaan jechaadha. Gaaf tokko Ahaab mootichi Naabootiin iddoon dhaabaa waynii keetii mana kootti dhiyoo waan ta'eefi biqiltuu garaa garaa akka irratti guddifadhuu fi anaaf kenni. Qooda isaa immoo iddoo dhaabaa waynii isarra caalu yookiis horii fudhachuu yoo sitti tole immoo wanta an inni baasu siif nan kennaa jedhe. Naaboot garuu deebisee dhaala abbaa kootii siif kennu Waaqayyo ana haa oolchuu. Dhaaba abbaa koo. Dhaaba eenyu? Dhaaba abbaa koo siif kennuun Waaqa naa oolchuu jedhe. Abbaa kootu natti dabarse. Biyya abbaa kooti, lafa abbaa kooti, kennaa abbaa kooti, kan Waaqni naa kenne, kan abbaan koo naa kennedha. Ati mootichadha garuu an dabarsee siif hin kennu. I think mirga isaa natti fakkaata. Mootichi iyyuu hin beeka. Ijaa seera baasuuf, ijaa seera beekuuf mootichi iyyuu hin beeka. Kanaan kan ka'ee Ahaab sababii Naaboot Israa'elichi dhaala abbaa koo siif hin kennu ittiin jedhee fi aaree dheekkamaa gara mana isaatti hin deebi'ee galees gara keenyanitti garagalee
sireessa hin ciise midhaanis in lagate. Sinigale maalumaaf wanti ani yaade kun naa ta'uu dide jechuudhaan seera sodaatee garuu hin gale hirriba malee taa'e nyaatas isa jibbisiise. Takka takka waan namaa hawwuun dhaala namaa fudhachuu barbaaduun akkas nama gochuu hin danda'a. Namoonni akkasitti jiraattan jirtu ta'a. Hannamaa hawuudhaan akkamittiin kan irraa fudhadha, akkamittiin irraa godha, akkamittiin akkas godhe eettuudha hirraba dhabdu ta'a. Maaloo hin godhina. Waaqsidii kenne wayya. Iddoo waaqsin kaa'e ta'a. Hojii Waaqayyoo irraa garagaltu. Waaqayyoo wajjini lola jalqabdu. Namichi kuni dubbiin itti galee. Namichi kuni kararra jallachuutti ka'e. Namichi kuni yaada hamaa yaadutti ka'e. Garuu eenyuttuu dubbachuu hin dandeenye. Akkana ta'e. Yommus Elzaabel kan jedhamtu niitii isaatii haati manaasaa gara isaatti ol galtee maaltu si aarsinaani midhaan lagattee jettee isa hin gaafattee mootichi immoo ani Naabotee Izraa'elichaani iddoo dhaaba waynii keetii anatti gurgurii yookiis geeddara yoo barbaadde iddoo dhaaba waynii siif nan kennaa jennaan inni immoo ani iddoo dhaaba waynii kee siif hin kennu waan naan jedheefini aaree jedhe. Hallelujah. Elzaabel haati manaasaa immoo deebiftee mootii Israa'el taatee tarkaanfii ati fudhattu kana jette. Mootii Israa'el taatee yookiis ati mootii taatee tarkaanfiin ati fudhattu kana. Kan yaada isaa mirgisiisu, kan yaada isaa furdisu, kan yaada isaa jajjabeessu, kan yaada isaa itti tolu yaada argate. Takka takka akkasumanus hammeenya yeroo yaan keessi keenya waan an biraatti yoo qabamu wanta hin taanetti yoo qabamu hayyaada keenya furdisu karaa jallinatti akka daballee deemnu kan nu godhu hin dhalata. Yaa obboloota kiristaana kan taatanii waaqa gooftaatti kan amantanii seexanni akka karaa ni dhufu baraa. Seexanni karaa akka ni deemu baraa. Cimina keessanitti hin dhufu dadhabbii keessanitti. Guutuu keessanitti hin dhufu hir'ina keessanitti. Kanaaf of eegaa. Jetteen kanaaree jetteen iddoo dhaaba waynii Naabot Izraa'elichaa akka ati fudhattu nan godhaati. Kadhiitii midhaan nyaadhu. Gammadis jetteen. Kana booddee isheen maqaa Ahabiin caaffata caaftee mallattootiin mallatteessitee gara jaarsolii gurguddoota Naabutee wajjin mandar Israa'el keessa jiraatanitti hin ergitee jedha. Eeyeegaa mootiitu ergee kan mootii duukaa bu'uun dhibu jaarsoliin jiru gurguddoonni jiru baay'een jiru yaada mootii kan raawwachiisan qajeeltos haa ta'u qajeeltos hin ta'in. Namichi kun garuu ammagaa maalirra akka jiru baruu siriin jedha. Adeemsa amma deemnu irratti Akaabiif Naaboteen maal akka ta'an dhageenyeerra. Lammaffaa irratti gaa Akaabiif haati manaasaa Elzaabel immoo waan isaan hojjetan argineerra. Xalayaan katabameera. Maal kan jedhu taata? Jecha mootiif namichi irratti dubbatantu dubbatama moo? Yookiis kan biraatu dubbatama mee ilaalla? Kan wal cina qabne ilaalleetu waan itti jiru sana ilaalla. Akkana jedha.
caafaticha guyyaa ittis soomtanii labsaa gaafasittis namoota walitti qabaati naabooteeni isaan gidduu iddoo ol ka'aarra teessisaa achiyoo namoota warra hin bitne otoo hin ta'ini namoota warra hin butne otoo hin ta'ini Waaqayyo mootii arrabsuu dhageenyeerra jedhaati sobaanii dhugaarratti ba'anii lama dhugaan kan irratti ba'an nama lama qopheessitee fuula isaa teessistee isarratti dhugaa baasisaa kana booddees mandara keessatti gadi baasaatii dhagaadhaan dhaatii isa ajjeesaa kana jedhu ture waraqatichi yookiinis xalaan sun sinii galee nama soba dhugaa ba'u jechaadha. Nam lama qopheessaa isaanis immoo eenyu mootiidhaa fi Waaqayyoon arrabseera. Namichi kun kana godheera. Namichi kun kana godheera hin goone. Hin arrabsine garuu lakki mirga kootii lafa abbaa koorraan ani dhaale nama lafa koo kan koo kan ta'e narraa fudhachuu hin dandeessu jedha malee ati abaluudha ati akkasidha isaan hin jenne. Gorsituu hamtuun waan nama hamaa hojjechiisti. Dubartii duwwaa otoo hin ta'in hiriyyaan kana gochuu danda'a. Ollaan kana gochuu danda'a. Namoonni si wajjin hojjettan kana gochuu hin danda'a. Ati amma sinin jechuudhaan ol sin tuttuulee karaa Waaqayyoo akka hin deemne iddoo Waaqayyoo sin kaa'e akka hin teenye mootiin kuni Waaqatu isa kaa'eera. Eenyu Ahaab jechuun isa bahaa fi isa kaabaa sameenii fi dabuub isa jennu jechuudha. Biyya Israa'el irratti kan bitudha. Mootota Israa'el keessaa nam tokkodha. Namoonni Israa'el irratti immoo bitanii otoo hin dibamin achi hin ba'ani. Nama Waaqayyo dibedha jechaadha. Nama Waaqayyo dibeetu kana hojjeta. Boqonnaa kana gadi fageessaa laalaa dubbisaa. Garuu Waaqayyoon argamoon argu yeroo isheen kana gootu. Waaqayyo hin beekamoo hin beeku yeroo isheen kana naabooteen hin beeku. Takka waan nurra ga'uuf jiru waan keessa darbuuf jiru hin beeknu garuu Waaqayyo hin beeka. Waaqayyo hin arga inni hin dhokatu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf yaa obboloota har'a hanin isinitti himumaa inni eenyu kan sin gorsu eenyuun kan sin cina dhaabbatu iddoo Waaqayyoo waaqeffattanitti iddoo Waaqayyoon tajaajiltanitti iddoo Waaqayyoo sin kaa'e irratti iddoo hojii keessan irratti iddoo baatanii galtan irratti eenyunni gorsaan keessan gara qajeeltootti moo gara hamaatti sin gaggeessa. Bu'aa biyya lafaaf akka buufattanii bu'aa waaqarraa argattanii isin gachisiisa moo akkamittidha hanis wajjiniin isin cina dhaabbatu. Dubartiin kuni Waaqayyo irrattis mootummaa kanarrattis mootii kanarrattis hamaa hojjechuu jirti jechuudha. Ishees dhumarratti maal akka taatu hin ilaalla. Achi booddee jaarsoliiniif gurguddoonni mandaratti namoota warra kaan wajjin abboommii Elzaabeel caaffatan isaanitti ergite hundumaa raawwachuu fi hin ka'anii. Isaan guyyaa itti soomaan labsanii gaafasitti namoota walitti qabanii naabotee isaan gidduu iddoo ol ka'aa hin teessisanii namoonni sobaan isarratti dhugaa ba'anii lamas dhufanii fuula isaa hin taa'anii. Jarri kuni lamaan naabotee kuni Waaqayyoof mootiif naabot kuni Waaqayyoof mootii arrabseera jedhanii.
Hallelujah. Kunis jira. Arrabseera jedhanii saba sana duratti isarratti dhugaa ba'anii warri abboomaman immoo Naabotiin mandara keessa gadi baasanii dhagaadhaan dha'anii Naabotiin mandara sana keessa gadi baasanii dhagaadhaan dha'anii hin ajjeesanii. Kana booddees nama erganii Naabot dhagaadhaan dhaamee ajjeefamuusaa Elzabeelitti hin himanii. Dhugaaf du'uun kan jiru. Dhugaaf du'uun waan qabaniif du'uun aayin godhu jechuudhaan du'uun kan jiru haaraa miti sagalee Waaqayyoo keessatti. Baay'ee arguun dandeessa bara Daawit, bara Abrahaam, bara mootota baay'ee har'aani kanuma keessaan kana baaseetaniin yaada koo keessaaf laphee koo keessa jaa dhufeen sinitti mujjiraanji malee dhugaaf du'uun kan jiru. Garuu Waaqayyoo maaliif kaasuu didee yoo jiraate namni jettan jirtu immoo warri baaccan warri fooniin yaada keessan deebsisuu barbaadan immoo kaneettu maaf cal jedhee ilaalee Waaqayyoo jechuun dandeessu. Waaqayyoo biyya kana jiraattanis lafarra jiraattis ganzaba isaa eegi kan isaa isin godhate yeroo barbaadetti gara isaa isin sassaabuu danda'a. Garuu hojii namoonni hojjetuuf gatii isaanii kan kennu Waaqayyoodha. Maaltu ta'ee dhumarratti? Naabot dhagaadhaan dhaamee ajjeefamuusaa akkuma dhageesseen isheen Ahaab mootichaan Naabot hin jiru du'eeraati iddoo dhaaba waynii sana ani horiidhaan sitti gurguruu dide horiidhaan inni sitti gurguruu dide amma ka'ii fudhadhu jette. Naabot Israa'elichi akka du'ee Ahaab mootichi yommuu dhaga'e iddoo dhaaba waynii sana ofii fudhachuudhaaf ka'ee gadi hin bu'e. Yommus dubbiini Waaqayyoo, hallelujah. Yommus dubbiin Waaqayyoo gara Eliyaas tabsicha hin dhufe. Kunoo Ahaab mootichi Israa'el Samaariyaadhaa iddoo dhaaba waynii Naabotee fudhatee fudhatu dhaqeera. Gadi bu'i. Achitti mooticha biraa dhaqi. Mootichaanis Waaqayyo ati immoo nama ajjeestee qabeenya isaa fudhatte. Ammas iddoo Sirootti itti dhiiga Naabot ela. Ammas iddoo saroonni itti dhiiga Naabotee arraban sanatti saroonni dhiiga kees immoo hin arraabu siin jedhoo jedhee dubbate. Siin jedhoo jedhe ila. Ahaab yommuu Eliyaas argee yaa diina koo jedhe. Likki dhugaadha akka namni gaafa karaarraa kaa'ate namni qajeeltoo namni Waaqayyoo itti dhufe diina malee firan ta'u. Firan ta'u maaliif karaarraa kaa'atee rakka? Yaa diina koo jedhe. Na argattee na argattee isatu moo Waaqayyotu isa arge? Waaqatu isa arge. Na argattee Eliyaas immoo deebisee eeyyee si argadhe sababii ati fuula Waaqayyoo duratti hamaa hojjetteedhaa fi of gurgurtee fi Waaqayyo kunoo ani wanta hama sirratti nan fidaa sin balleessa. Israa'el keessaa sanyiin kee birmaduudha garba otoo hin hojjetin
garba otoo hin hojjetiin dhiira hundumaa lafarraa naan fixa. Sababii ati tuttuqxee na aarsitee fi namoonni Israa'elis cubbuu akka hojjetan waan gootee fi ani immoo maatii kee akka maatii Yerobi'aam ilma Nabiitoof akka maatii Baashaa ilma Ahiyaa nan godha siin jedha. Waa'ee Elzaabeel immoo Waaqayyoo masaraa mandaraa Israa'el keessatti saroonni Elzaabeelin nyaatu. Sanyii kee keessaa isa mandara keessatti du'u sareetu nyaata. Isa bakkeetti du'u immoo allaattiitu nyaata jedha galanni Waaqayyo. Maa inni egaa sadaffaarratti waan agarru dura Akaabiif Naabutee argine. Ittaansine Akaabii haadha manaasaa argine. Sadaffaarratti namoonni itti sassaabamanii namni Akaabii fi jedhani jaarsoliin biyyi namnu galeeti nama nagaarratti soobduu kaanii sobaan dhugaatti bahanii dhagaan dhaanii ajjeesan. Kana hunduma diraamaasaa eenyuun argaa? Waaqayyoon argaa. Eegi dubbiin xumuramee naa ta'e naa tole jedhee waan barbaadeessitti ba'uuf ka'uu sagalee Waaqayyoo itti dhufe. Eenyumaanuu hin sodaatu sagalee Waaqayyoo. Mootii haa ta'u, dhuunfaa haa ta'u, beekaa haa ta'u, falaasfaa haa ta'u, saayintistii haa ta'u, kan fedhe haa ta'u, sagalee Waaqayyoo eenyuun hin sodaatu. Mootii Akaabitti fatak jedheetti ba'e maal jedhee? Ajjeestee lafa sana hin dhaaltee jedhe. Aaltee taam jedhe. Yeroo isa argu yaa diina koo na argattee eeyyeedhe. Ijoolleen Waaqayyoo, namoonni Waaqayyoo, ergamoonni Waaqayyoo hojii hamaaf diina. Bara hundi keenya yeroo hundaa jajjabina hin himnu, yeroo hundaa jabaadhu hin jennu, deebii waan kanaatti hin baddas jennee hin dubbanna. Dhagaa warri of gurgurtan yoo jiraattan biyya lafaaf jettanii, foon keessaniif jettanii, waan baduuf jettanii, waan yeroof jettanii hojii Waaqayyoorraa, karaa Waaqayyoorraa, adeemsa Waaqayyoorraa jallattanii namoota irratti hamaa kan hojjettan yoo jiraattan ammayyuu deebi'aa baduun keessan silaa hin oolu. Isinii ufuu qaxaroo qabame malee namni nama balleessitan hin baddu. Namni nama haarratti hamaa hojjettani hamaan sinirratti hojjetama. Sinitti ni maxxansee achi booddee maal ta'ee sinitti fakkaata? Namichi kuni seera beeka. Mootii ijaa ta'eef sagaleen Waaqayyoos akka inni hojjetu, akka inni lafa hin buune hin beeka. Kanaan kan ka'e Ahaab lakkoofsa 17 dubbii kana yommuu dhaga'e uffata isaa tarsaasee uffata gaddaa uffate. Sooma yommuu sooma uffate soomee uffata gaddaa akkuma uffatettis immoo hin ciise. Yommuu ba'us gadda mataa buusee hin adeema ture. Yommus dubbiin Waaqayyoo gara Eeliyaas tebsichaa deebi'ee dhufeecha. Gaafa deebinu gad cabnee of tuulummaadha, ana beekaadha, ana mo'aadha deebinee Waaqayyo duratti gad of cabsinee Waaqayyo sin deebi'a. Waaqayyo hin deebi'u hin jennu, Waaqayyo hin deebi'a. Waaqayyo abbaa araaraati. Waaqayyo araara buusa. Garuu akkana jedheen falakoo duratti attam akka gadi of deebisee argiteettaa jedhe. Amma sababii inni fuula koo duratti gadi of deebisee fi
Waaqayyoo tokkos jedha. Wanta hamaa isa inni isarratti nan wanta hamaa isa ani isarratti nan fida jedhee sana barreessaa barasaa keessa utuu hin ta'ini bara ilmaansaa keessatti maatii isaa irratti nan fidaa jedhe. Garuu horii isaan Waaqayyoo hin hafne. Inni ijaa deebi'e. Waaqayyo garaa laafeef. Haan inni garaa hin laafne jira. Maal yoo jettanii ijoollee isaa irratti garaa hin laafne. Maal akka lakkaa'ee hin beeku. Waa'ee Elsaabeet alakkaa'u Waaqayyo maal akka ta'e hin beeku. Ijoollee isaa irratti garuu dhaamsa gadhee malee dhaamsa gaarii hin jiru. Ani ijoollee isaa irratti hojii inni hojjete kana nan agarsiisedhe Waaqayyo. Akka akkamitti du'ee jechuu hin dandeessu, dhaqxanii ilaaluu hin dandeessu, isa isiniin dubbisa gabaabaa jaateef. Kun hin ta'e egaa Naaboteen hin deebine. Lafni isaas maal akka ta'e hin beeknu, dubartiin suni minaalbaata fudhatteetti ta'a hin beeku. Haa ta'u malee namni akkas gifii hojjete nugusichi kun maal akka ta'e beektu otoo fagoo hin deemin mootota isa duraa boqonnaa 22 kun 21 siniin jedheera. Fagoo otoo hin deemin boqonnaa 22 lakkoofsa 34 irratti hin agartu. 34 amma 38tti maal jedha? Gaafa sanas lolli suni hin bulluqee. Ahaab mootichi garuu gara warra Sooriyaatti garagalee konkolaataa isaa keessa hirkatee hin dhaabbatee dhiigni madaa isaa keessa ba'us yaa'ee konkolaatichas keessaa hin ciisa ture. Kanarraa kan ka'es mootichi galgaluma sana hin du'e. Maaliin yottanii Sooriyaa wajjiniin waraansatu ta'e. Waraansatti yeroo dhiyaatu mootii Israa'elii fi mootii Yihuudaa walitti dhaqanii lola dhaqaniitu mootii Yihuudaa ajjeesuu dhiisanii isa waraananii ajjeesanii. Hin du'eedha. Akkuma aduun lixeenii sagaleen guddisee namni hundinuu gara biyya isaatti gara mandara isaatti haa galu jedhu buufate. Loltoota sana keessaas hin dhaga'ame jedha. Bakka mootiin keenya du'eera. Gara beessanitti hin bittinnaa'e jechaadha. Humni mooticha sanaa hin bittinnaa'e. Han hin bittinnoofne kan fakkaatu mo'aa kan fakkaatu amma hin mo'ame jechaadha. Harki Waaqayyoo isin hin rukutin. Mootichi akkasitti du'e. Reeffa isaas fidanii Samaariyaa in awwaalanii. Konkolaataa isaas kuufa bishaan Samaariyaa bukkeetti hin dhiqani. Akkuma Waaqayyo dubbate turetti immoo lafa dubartoonni ejjitoonni dhiqatanitti konkolaataa isaa yommuu dhiqanii dhiiga isaa saroonni hin arraabanii jedhe. Hannamarra oolle nurra ga'uun oolu. Naabutee ajjeesanii saree nyaachisan dhiiga isaa sareetu arraabe. Har'as Naabuteedhaan warri ajjeesani akka mootichi waraanatti hin du'e. Dhiigni isaan dhangala'e. Dhiiga isaa hin dhangala'e yeroo dhiqani saroonni arraabanidha. Namanni bu'u. Naman sodaachisu. Nama sodaachisa malee baay'isee. Kanaaf hojii harka keessanii adeemsa karaa keessanii ilaalaa. Yaada mataa keessanii qoraa. Gara kamitti akka deemu maal hojjechuutti akka diru Waaqa wajjiniin walitti hin buusamoo Waaqa wajjiniin araaramtanii akka deemtan siin godha.
kana of eeguun baay'isee gargaarsa guddaa sinii ta'een amana. Akaab hin du'e akkuma Naabuteen du'e. Du'aan yoo nama du'u ajjeese du'aadhuma. Maalirree eessa dhaqe jaalalle? Eessa lamee walii wajjin jiraachuun? Eessa dhaqe walii wajjin dhaabbachuun? Eessa dhaqe walii yaaduun? Kana fakkaata. Elzaabeeloo maal taate ta'a? Ishee gorsi gaarii, akkana baarii, akkana baarii, amantii fakkeessitee, sooma soomsistee, sooma soomanii nama amantii fakkaatanii bakka nama Waaqayyoo miti kan soomamu. Bara keenya namoota baay'eetu sooma hamaa hojjechuuf, gifii hojjechuuf nama baay'ee sooma. Wal gahanii sassaabamanii. Waaqayyo nu haa oolchu. Firdiin silaa kan namaa miti, kan Waaqayyooti. Kanaaf soomii soomsistee, sobduu lama qopheessite, sobaan irratti masakkarsiiste, dhugaa ba'an irratti. Isheenis hin baati ta'a, akkam taati ta'a, isheef isoo dubbatameera. Ay niitii mootii jaataatti namni harkaan hin qabu. No. Mee ilaalaa kan ishee immoo eessa jira yottanii macaafa qulqulluu keessaa isheen xinno turteetti. Xinno turteetti. Macaafa moototaa boqonnaa 9 isa lammaffaa mootota isa lammaffaa boqonnaa 9 keessatti isheen edda xinno umurii mootota baay'ee keessa dabarteetti. Garuu du'an oolle. Lakkoofsa 30 hamma 35tti maaliif hundumaa yoon isin dubbisen dheerata. Kanaaf jedheeni 30 hamma 35tti isin dubbisu barbaada. Elzaabel yuu gara Israa'el akka dhufe Elzaabel yommuu dhageessee xiyyoo ija ishee kuulattee mataa ishee tottolfattee qaawwa manaa keessaan gad isa ilaalti turte. Akkasitti isa amma maal gochuufi kararra kaachisuuf namoonni baay'een of babbareechanii nama gowwoomsuuf ka'u. Kanaani kan dibaman jiru. Amma isheen itti babbareeddee ba'uufi ganni mootiidha. Yeroo sana waraanaan fiigutti dira. Humna Waaqayyoof hojii Waaqayyoo jecha Waaqayyoo hojiirra oolchutti jira. Isheen akkasitti qiqqixooftee dhiyeetteen akka Yehuun karichatti ol lixeen yaa Zamiir ati inni gooftaan kee ajjeefte yaada nagaatiif dhufte. Inni iddoo biraatti gumaa baasee dhufe siriis lammaffaa isa beetti isheen na Zamiir jette gooftaa kee ajjeefte naguma dhufte immoo as jetteen. Inni immoo gara qaawwichaa ol ilaalee eenyumatu na gargaara laata? Eenyu maree jedhe. Yommus xu'aashoota lama yookiis sadii kan ta'ani gara isaa hin ilaalani. Xu'aashoota jechaani isa wajjin kan deemani kan isa tajaajilan jechaadha. Isaaniin jedhe yeroo isaan gadi ishee darbatanitti dhiigni ishee keenya nitti. Inni immoo gadi ishee darbadhaa isaaniin jedhe. Gara isaa hin ilaalanii inni maal jedhe? Inni immoo gadi ishee darbadhaa isaaniin jedhe. Yeroo isaan gadi ishee darbatanitti dhiigni ishee keenya nitti faddeenittis in faca'e. Keenyaanitti wayim qaxrii jiru sanatti jechaadha in faca'e. Yehuun immoo fardeen isaatiin
konkolaatotaatiin lafatti ishee dhiitee ergasii yoo ol lixee nyaate dhuges. Dubartittiin abaaramtuun kuni intala mootii waan taatee fi akka isheen owwaalamtu godhaa jedhe. Namoonni ishee owwaaluuf ba'anii garuu lafa mataa ishee lafa harka ishee fi lafee mataa ishee lafee harka ishee fi lafee miilla ishee malee homaa argachuu hin dandeenye. Eessa dhaqe? Sareetu nyaatee jechaadha. Maaliif isheen naabuteedhaan akkasitti saree nyaachiste jaa tureef. Sareet ishee nyaateedha. Kanas deebi'anii yoo itti himanii inni immoo kuni sagalee Waaqayyoo isa inni karaa garbicha isaa Eeliyaas teepsichaa naannoo mandara Israa'elitti saroonni foon Elzaabel in nyaatu. Namni tokkollee kun Elzaabel jechuu akka hin dandeenyetti reeffishee akka kositti mandara Israa'el keessatti bakkeetti ingatamee jedhee dubbatetti raawwatamuus haatii jedhee jedha. Safuudha Israa'el irratti kan ta'e. Naabuteenis Israa'eli, Akaabis Israa'eli, Elzaabelis Israa'eli, budduun kun Israa'elitti raawwatame jechaadha. Eeyyee Waaqayyoo waan ta'uu jiru hundumtuu harka isaa jira. Maaliifi akkasitti ture egaa dubbiin kan raawwatame. Haramee yaadaa yoo obbolutaa. Dhugaaf malee dhugaa irratti waa gochuu hin danda'amu sinin jedheera jalqabumaa qabee. Iddoo teenyutti aboo yoonuu kenne Waaqayyoo aboon keenya ijaaruuf malee diiguuf miti jedhe Phaawulos sinin jedheera. Har'a kiristaanonni biyya kana jirra hamma gooftaan nu sassaabutti hamma gara gooftaa dhaqnutti as jirra. Garuu akkamitti deemutti irraa akkamitti baanee galuutti irraa akkasitti nu katabameeroo barumsa keenyaaf sagalee Waaqayyoo irratti akkasitti nu taa'eeroo nuyi namootan kanaan caallee jiraanna taa akkas jettu ay kuni kakuu moofaadha kakuu haaraan immoo ambira kakuu haaraatti caalayyuu Waaqayyoo namni kan facaase hammata. Galaatiyaa boqonnaa meeqa isinitti fakkaata? 6:9 irratti ilaaltanii namni kan facaase hammata kan jedhu kakuu haaraa keessatti. Egaa hafuuraan kan hojjennu waaqa irratti nu eega, fooniin kan hojjennu lafa irratti nu eega. Fooniin kan balleessannu gatiinsaan lafa irratti foonumaan nu deebi'a. Of hin gowwoomsinaa. Namni dabaa hojjetu isarrattis dabaat hojjetama. Namni sobu innis hin sobama. Namni nama gowwoomsu innis hin gowwoomfama. Namni nama ajjeesu hinuma du'a. Sagalee Waaqayyooti kun. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf mul'anni Yohaannis boqonnaa 22 maal akka jedhu beektu? Macaafni yeroo cufamuuf ga'u. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 baafadhaa maaloo hin dubbisnaa wal wajjin. Maal jedha? Lakkoofsa 10 qabee. Lakkoofsa 10 qabee maal jedha? Itti dabalees barri kuni itti raawwatamu waan dhiyaatee fi dubbii macaafa kana keessa raajii dubbatamaa mallattoodhaan hin cufiinii. Ani waan jal'aa hojjetu jal'aa dhumasaa haa hojjetu. Inni xuraa'aani ittuma of haa xureessu. Inni qajeelaani hojjetu qajeelummaa isaatti haa hojjetu. Inni Waaqayyoof qulqullaa'u isumaaf haa qulqullaa'u jedhee anatti himee jedha
abbaan mul'ata Yohaannis. Sini gala mitire. Hin cufiini. Macaafaan hin cufiini balii madhiisi garuu inni hamaa hojjetu ittuma hafufu. Inni gaarii hojjetu ittuma hafufu. Jedhee dubbata. 12 irratti inni dhufu suni kunoo ani dhufee nan dhufa. Gatii isaa inni adduma addaan akka hojii isaatiitti namaaf kennuuf fidee nan dhufa. Hojii namaa an harka jiraati hunduma isaafuu kennuuf nan dhufa. Ani alfaa omeegaadha. Isa duraa isa booddeeti. Isa jalqabaati isa dhumaati jedhee dubbata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa dhumaa isa jalqabaati jedhee dubbataedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akkasitti nu barsiisee jechaadha. Achiyoo warri uffata isaanii miiccatan haa gammadan. Isaan muka jireenyaa namaaf kennu bira ga'uudhaa fi aboo qabu. Gara sanaanis mandarichatti ol hin galu. Garuu warri akka saree waan hundumaa xureessan, warri qoricha namatti godhani, warri halaleen, warri gumaa, warri waaqayyoo olii tolfamani, waaqeessani, warri wanta sobaa jaallatani, warri hojjetanis hundinuu alatti hin hafuun galani. Namoonni kana keessa jirtani of ilaaliidhaan of ilaalaa. Maaliif hin galtanii bakkee taftuu jedha. Waaqayyo nu haa baraaru. Kana nu barsiisa. Guyyaa har'aa kanan isinitti himuu barbaada. Macaafa fakkeenyaa keessatti maal jedha isinitti fakkaate? Macaafa fakkeenyaa isa dhumaati. Boqonnaa 14 lakkoofsa 22 irratti. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 14 lakkoofsa 22. Sagaleen kuni maal jedha? Warra wanta hamaa koratan karaarra hin kaa'atu mitiiree jedha. Warri wanta hamaa koratan mari'atan jechuudha. Karaarra hin kaa'atu mitiiree jedheetu warri wanta gaarii yaadan garuu gaarummaa amanummaatti hin argatu jedhee dubbata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gaarummaatti ciccinee dhaabachuun barbaachisaa akka ta'e nu agarsiisa. Guyyaa har'aa maal nutti himaa obboleessi keenya naan jechuu dandeessu? Hamaan hojjetinaa. Namni nan argu hin jedhinaa, Waaqayyoo sin argaa. Anarra hin ga'u hin jedhinaa, sin irra ga'a. Elizaabeet gilxitti hojjette. Oksaan hin qabne. Akaabillee hin gorfame. Innis irraan hafne. Warri dura bu'anis, warri duuba deemanis Waaqayyoon oolchu. Hojii namaa, yaada namaaf, laphee namaa keessatti ijaa arguuf. Kanaaf namoonni Waaqayyoon sodaattan har'a isinitti himaa, sodaa keessanitti fufaa. Namoonni Waaqayyoon hin sodaanne maal qabaa kan jettani? Biyya lafaa buufachuuf, foon keessan gabbisuuf, yaada biyya lafaa kanarratti ageettii argachuuf, nama duratti beekamuuf waan nama hojjettani. Hojiin keessan simbiraa hin hafu, hin argattu. Ani abaluu hin jenne, hojii hammeenyaaf, hojii gaariin isinitti hime. Gara barbaaddanitti hiikkachuu hin dandeessu. Hafuurri Waaqayyo akka isinii kennetti. Garuu guyyaa har'aa sagaleen, torbee darbees sagaleen kana natti himama. Eenyuyyuu
harka jala Waaqayyooti bahuu hin danda'u. Waaqayyo abbaa firdiiti. Waaqayyo hundumaa beeka. Hannama uume Waaqayyo, hannama jiraachisu Waaqayyo, waan namni hojjetus kan beeku Waaqayyo. Waaqayyoon kan dhokatu homtuu hin jiru. Kanaaf iddoo jirtanitti, wanta jirtanitti, adeemsa jirtan sanarratti Waaqayyo hojii keessan isinii kennuuf, fuula keessan dura jireetee isinitti himuuf, akka baraajii, akka nama Waaqayyoo, akka tajaajilaa Waaqayyoo tokkotti isinitti himuun barbaada. Hojii keessan hin abdani. Warri gaarii hojjettanis, warri hamaa hojjettanis, hojii keessan hin abdani. Eeyyee, naabuutee iksanii, naabuutee dhiphisanii, naabuutee kunkutanii, naabuutee rakkisanii, akka ajjeesanii nama qulqulluu dhaala abbaa koo hin kennu, biyya abbaa koo hin kennu, waan waaqa abbaan koo naa ka'e hin dabarsu, irraa hin goru ijaa jedheef sobaan ajjeesanii. Warri kana godhanis immoo du'a hin oolle eeboon waraanamanii, isaanis cinqamanii, kan isa caaluun du'ani. Isaanillee sobni isaan irra dhaabbatee han isaan irratti dhugaa ba'e hin jiru. Hamaan hamaa hojjeta, hamaaf misikiriin barbaachisu. Hojiin isaa iyyuu hojii isa irratti mul'ata. Kanaaf yaa obboloota har'a kan dhageessani sagalee Waaqayyo kana hamaan hojjetinaa. Gara Waaqayyotti garagalaa, safuu qabaadhaa. Lakki Waaqayyo hin jaallatu jedhaa. Waaqayyo kan jaallatu duukaa baatanii waan Waaqayyo jaallatu sin duukaa bu'a. Yoo waan Waaqayyo jibbu hojjettanii waan Waaqayyo jibbu sin duukaa bu'a. Eeboo, saree, du'u, ciccitu, lafee dhabu. Dubartiin suni waamti ishee hin argamneedha. Garuu yeroo akkas isatti naannoftee odeessitee ati amma mootiidha, mootummaa keetti dhimma baateetta jettee naannofteetti dubbachaa turte suni gaafa dhiphisha ishees barteetti akkamitti akka darbatamee ciccitte. Baraa yaa obbolootaa isinittin hima, hamaa hin hojjetinaa. Iddoo jirtanitti gaarii malee hamaa hin hojjetinaa. Hin baddu. Badiisatu fuuldura keessan taa'ee isin eega. Waaqayyo nu haa gargaaru. Hundi keenya iyyuu hin kadhanna. Waaqayyoon hin kadhanna waa'ee addunyaa biyya lafaa, waa'ee biyya kanaas haa ta'u, waa'ee biyya keenyaas haa ta'u, waa'ee iddoo hundumaatti hammeenya jiru biyya lafaa irratti dhangala'e namoonni hundumtuu inni nama boosisu hojii diinaa kanarra Waaqayyo akka fashaleessu dabarsinee Waaqayyotti ilaanna, hin kadhanna. Yaa Gooftaa guddaan si galateeffadha. Gargaaraa kan taate, kan hundumaa beektu, homtuu kan sin dhokanne, hojiin namaa hundumtuu fuula kee duratti mazaggabamee kan jiru Gooftaa guddaan si galateeffadha. Hankoos haa ta'u, kan obbolootaa koos ta'e, kan eenyoo ta'e hojiin keenya mazaggabamee kan jiru Gooftaa sin kadhadha. Ati biyya irratti nagaa buusi. Biyya keenya irratti, addunyaa biyya lafaa irratti, Ameerikaa irratti, iddoo hundumaa irratti ati nagaa buusi Gooftaa. Nagaan kee nuuf haa dhufu. Yaa Gooftaa si wajjiniin baanee akka gallu nu gargaari. Bara hammaa kana keessatti ijoollee kee tiksi. Warra homaa hin beekne, mirga isaanii bitaa isaanii warra hin beekne, garuu gidiraaf dhiphinni kan isaan irra ga'u ati isaan gargaari. Ati fayyisuu hin dandeessaa, ati baasuu gargaaruu hin dandeessaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa.